kitaabni qulqulluun matsaafni qulqulluun kun yoo jaldeessa nyaadhu saree nyaadhu siin jedhe hin nyaattamu nyaattu. Goobas gaaffii gaarii. Macaafni qulqulluun kun yoo jaldeessa nyaadhu siin jedhee yoo saree nyaadhu siin jedhee hin nyaattamu hin nyaattu. Ayyee guddaa galatoomii gaaffiin kee gaaffii sirriidha. Eessarratti akkas jedhi caqasa kana naalaattu siifin caqas siifin kan nu deema bar siifin kan nu deema dura afaan ni nyaadha hin nyaadhu naan jedhi dura. Naa kennaas macaafa qulqulluu jedhe miti ree? Hin nyaadhu okay siifin kana nyaadhu jedhaati ni nyaattamu hin nyaattu ni nyaadha jedhi. Abuma asiko ani tamane rakko waan ani tamane tokko waan fudhatu. Kan nu deemu dura ati moraaliidha rakkeetti ittiin amanaan jette anama quraanni kiyya kun laa quraanni kun olaar. Yoo quraanni kun osoo udaan sagaraa namaa nyaadhu naan jedhe naan nyaadha. Exactly. Ani sillee macaafni. Ishi ayyee ate keetu yoo wangeelli saree fi jaldeessa nyaadhu naan jedhe naan nyaadha jedhi meemma siifin baasa amman sii gala. Kanarra darbee waraabessa nyaadhu yoo jedhe yoo nyaadhaan kanarra darbee. No akkasin jedhe waraabessa hin gaafanneen. Jaldeessaa fi sareen nyaatta eenyu nyaadha jedhi yoo wangeelli nyaadhu jedhe. Irkoon peenteedha allaqe waa'ee irkoon dubbata amma booda. Na dhaggeeffatu. Gurbaan nu dhaggeeffatu sawanti waanuma akka mataan hin daleenye isa. Isin lamaan dubbattan miti siif irkoon anatu isa waa'ee keessan irratti gad dubbate anaaf isatu waa'ee keessan irratti dubbata akkasuma fudhattu jedheen. Ati museetu amana jettee fudhattaman fudhattu. Akkamittiin beeka qoy akkamittiin beekan akkamittiin beeka. Isintu jedhan jettan isin. Hin jettan isin. Musee barreessan jettani. Hin jenne ma akkamittiin. Maarratu museen barreessine taanaan galatoon bakka macaafa keessa museen barreessine. Bakka amma kan kee deeme egaa museen barreessettani ta'ee warra ortodoksii immoo isin akkasumatti deemaati gaaffii ustaasi gaafa jammaadhi. Peenteedha ortodoksii. Peentees ortodoksiis miti kiristiyaanan. Okay, dhaggeeffadhaa jiran ajee. Peentees miti ortodoksii miti kitaaba lamaan qaba. Kiristiyaan. Qoyiste jeeshee. Qaba saabani. Baafata saabani natti agarsiisa. Siwanaa qoy ayyee siwanaa qoy. Baafata saabani. Afaan lama. Siwanaan si garsaa ayyee qoy. Amma booda deemeeti amantaata kanatti himachuu deema. Okay. Kuni maali? Kuni maali? Eeshi gala peejii lamaffaatti darbe. Kunoo peejii lammaffaattis. Qoy peejii lammaffaa isa baafata irratti dhaqe. Baafata? Isa? Kam? Harka dulloome. Eeshi. Macaafni kun 66 moo kun 81dha kun 81dha. Isa 66 nama naan. Oh, amen. Dhaggeeffadhaa jirana. Ani Peentees miti ortodoksii minaan jedhe dhageessanii Yesuus Kiristoos warra bara kakuu moofaatti bara kakuu moofaat du'e moo bara kakuu haarawaa du'e? Bara kakuu haarawaa du'e. Goobas gaafa Abrahaam Museen sabni Musee sabni Isaaq sabni Salamoon Adam ilmaan Adam lafarra ilmaan Nuh lafarra hin jirani. Eeshi. Jiran moo hin jiran gaafa Yesuus biyya lafaa jiru. Hin jiran. Yesuus dura du'an moo Yesuus booda du'an? Maal jechuun inni nagalaan jiru gaaffiin kenna. Ilmaan Adamna niyyuu ilmaan Adamidha. Hiikoo maqaan kee hiikoo godhaaf boo waan jedhe. Eski yaa gaaffii kee killee godhi kamaan. Okay, Adamii fi Yesuus kamtu biyya lafarra dura boqote. Maal amma gaaffii kee frame godhe calluma jechuun akkamidha isa waan maal jechuun. Mee jara kallatti afaan kun isin galuutti hin jiru. Yesuus warra du'e warra isa dura du'eef warra lubbuun boqoteefis ajjeefame moo warruma lubbuun jiru qofaaf du'e. Yesuus Kiristoos ilma namaaf du'e ilma namaa jechuun immoo warra ilma namaa jechuun kan du'es kan jirus kan ganaa dhufus kan dabrees miti. Nama hundumaaf du'e Yesuus Kiristoos. Okay, goobas. Namaaf du'e gaafa garuu jedhanii ka amma se waan itti galchaa qoy obboleessa ko manno hiiko qoy nagalchi nan deebisaafi. Okay, nusti okay hiiko cufadhu bakka. Amma kun kabiraa dhufe ambassaa dhufe. Hiiko si dursu jira akkamiin godhan. Amma si turre beekama an isaa si harkaa fudhate wayin si tuqe amma kun naan lolanii dhufa beek. Okay maanna wasu sawiyye. Masarat. Akkam naguma ustaas. Nagaan seefaa ta'u jirtu?
Jirra warri mana kana keessa jirtan hundumtuu naguma. Nagaa galata isaa. Baga Baay'ee gaafa si gaafannu quraanaan gaafa si gaafannu quraanaa nurra beekta waan ta'eef isa quraanaa gaafa si gaafannu nu deebistaa. Macaafa qulqulluu waa'ee wangeelaa gaafa nu gaafattu immoo si deebisnaa yoo nu dhaggeeffatte yeroo nu kennite yoo nu dhaggeeffatte sitti himna. Kanammoo kan isin jedhu maaliif beekta quraana ati simiti quraana kan barreesse simiti macaafas nu miti kan barreesse barraa'ee nu bira gahe. Kanaaf isa barraa irratti yoo haasa'ame bareedaadha. Calluma yoofuma yaada isaa irraa yoo macaafa naasofne bareedaadha. Hayyee bareedaadha. Waa macaafa haasofnaa obbo. Macaafa irraa Adam baraka kumoo fayyadamu. Waan jedhee kan nuuf qabamu amma gaafa taasoftu an xaqqaan seenu gaafa taasoftu si jala gadhiisin gaafa boco gaafa taasoftu immoo yeroo yaadadhu taraasofna. Uma lallabaa meer wanta okay ati peenteedha ortodoksii. Peentees ortodoksis miti kiristiyaanan. Okay dhaggeeffadhaa jiran ayyee peentees miti ortodoksii miti kitaaba lamaan qaba Kiristiyaan. qo'istee jeeshee. Warri jala kirkirtan kunis iskiriina bilbilaa taaptaafi godha. Qaba saabani. Baafata saabani na agarsiisa. Siiwanaa qo'is ayyee siiwanaa qo'is. Baafata saabani. Afaan lama. Iskiriina bilbilaa taapii godhuun dagatina. Siiwanaan si garsaa ayyee qo'is. Amma booda deemeeti amantaata kanatti himachuu deema. Okay. Kuni maali? Wal fudhadhee dhufaa taapii godha. Kuni maali? Eeshi gala peejii lamaffaatti darbe. Kunoo peejii lammaffaattis. Qo'eera peejii lammaffaa isa baafata irratti dhaqe. Baafata isa kam harka dulloome. Eeshi. Macaafni kun 66 dha moo kun 81 dha kun 81 dha. Isa 66 nama naan. Oh, amen. Dhaggeeffadhaa jirana. Ani peentees miti ortodoksii minaan jedhe dhageessanii mi? Ibroon adeemu qoy. Ibroonis ijoollee wajjin. Ijoolleen si bira jirti moo Ibroo bira jirti? Ibroonis mana walii dhiisee deema akkuma gaafa geema taphatu. MJ dhageessanii gurbaan kun waan naan jedhe. Masarat gaaffii silaa deebisite. Dhaabbadhume irkoo cufadhu sirraa fudhate allaqee ta'e allaqee. Akkanaan jedhe na dhaggeeffadhu iyyuun bu'aan qabdu bar. Waan jedheen gurbaa kan akka dhufetti amantiin kan kee pheenteedha ortodoksii jennaan ani kiristaana pheenxee miti ortodoksii miti naan jedhe. Akkas naan jedheemi. Amma kitaabni harkaa qabu kuni ka pheenxeeti kuni kotowaayido 81 ortodoksii 81 66 peenteedha. Okay, ati peenteedha moo kitaaba 66tti amantamoo kitaaba 80 takkaatti amantana obboleessa koo? Dogoggorri kenne guddaan ortodoksii jechuun maal jechuudha? Pheexee jechuun maal jechuudha? Boodaan siima. Kana addunyaan na shawwaddu. Waan siin jedhe na dhaggeeffadhu akkanumatti lallabsaa. Goobasi waan gaafii akka salphaa akka bookeensi gaafadha akka miti. Kanaaf hin ciqqatin waan siin jedhe ati waldaan keessan kan barsiiftu waldaan ati deemtu protestaantii yookaan pheenxee Itoophiyaa waldaa isaanii deemtamoo ortodoksii kitaaba 80 takkaa kan barsan deemta lamaan kanarraa na himi. Gurbaa kanaan gaafadha yookaan irkoon pheenxeedha. Qoy dhaabbadhu gurbaan diidu jira jechuun ni argita siin beeka bara dheeraa ol beena. Obboleessi keenya waan biraa isaa hojjeta. Ati pheenxeedha pheenxeen kitaaba 66 duuka buuti moo 80 takkaa duuka buuti? Jata nuni warri akkasi ka tani jatami ja ordu na baka allaqe kana okay inni amma kun gaaffii ta'uun qabu baka gabaamatti inni atama masala na deebisu ka baka waan kana dosi tini goote haqallee hin deeggartooti dhaabbadhu addaan baka ani sirra dideka akkamiin godha kitaaba gurra qabaate yoo nama dhaggeeffataate yoo gurra dhaggeeffatu si gaafadhu qaba kana inni ati peenxee kitaaba 66 moo kitaaba peenxee atummaan kiristaanii irkoo naa gaafadhu gurbaan kun walii galuu hin beeynu afaan amaaraa qoy gaaffichi gaafadha irkoo gaafadhu qoy 66 sin jedhe irkoodhaa galeera irkoon isaa galeera aboo cufadhu zimba maali wanti gurran qabu irkoo kitaaba 67 amantaa ati pheenxeedha kitaaba 80 takkaa duukan buutan waldaan keessan hin barsiisu kana kanatti hin beekan. Sirriidha. Hin kocheestanii yoo moo hin kotee firra. Ustaaz Elaka
Maaliif No, buufta? jalqabumayyuu Waliin gaaffiin qixxeessa. deebisaa gaaffiin Maa deebisa dee ifattate dhufee anaatu danda'a inni fatin. gaaffiin deebisa dee dhufee no Gaafi wanna deebisuun biraa waan biraatiif deema gara biraatti jalqaba deemuun jira. akkas ta'uu hin qabu. Sagaleen kiyoo Gabaabumatti isin wanna jeete muutii sirraa qabe. Haa? Sagaleen waan kiyoo sin isin jeete muutii waan qabadhee jiru. Naa sagaleen kee nan jeeni. Muutiin qaba. Hai namni kanuu Yoo isin bakka jeete muutii qabadhe. dhokkeeffatee amantii didu ana kanan aarsaa. MJ uummanni biyya lafaa kun ajaa'ibuma qaba. Ustaz bar wani sahifin galle bar ikonis wani galle jara kana nage mo jikra isin bar ba san war nutu fra isin Bakka wareer ni yoo maxaa haywaan mal beta islamumma dan jannata la kamin namni ba hada akai sani te kagarte kara sistema isu saniif center deema snif de gafi odu ga debisa arba de Erko ko ayesa si debisa jero nagaa sanni ani sanni kiyya si debisa jero akkaan beekutti either you take it or don't take it feeto amani naan deebisna jedhe wangeela irraa waa takka si gaafadhu na gaafadhu ustaas. okay ilma kan kee yoo mata jabeessa albadheessa jabaa gaafa ilma godhatte ilmi kan kee si abboomuu si dhaguu dide ni ajjeeftamuu ni gorsita akka wangeelaatitti Ni gorsa. wangeelli kan kee ajjees ilma kan kee yoo sin dhageenye jedhe yoon sii kanneo Hin jedhu kaa dogoggora den okay wangeelichaan dhiisa. ishi dhageessan jirana ani yoo akkas hin jenne anis islaamummaan dhiisa yoo akkas hin jenne wangeelli kan kee amma Ani nani ajjeesitu naan jedhe amanticha dhiisa. amma gaa aizo amma wangeela Yaa ammaan baasa jiran dhaggeeffadha amma Inni godha amma. amma dhaggeeffadha Namuu akkana jedhu. ameen tak akkasumatti na dhaggeeffadha ishee amma namoonni biraan jalan dubbatina. hin dubbatin waa takka hundi keessan waan ani gadi qabu kana dubbisaa hundi keessanuu achi booda ani waa takkan dubbadhu guddisi qaceellotti ni guddatame ishee Gaafa sin ibsus immoo na hedduu ustaas na godha. laal Waan walii gallu Waan inni godha okay bara. Gastii dura nama walii sagalee galla akka guddatu. Ustaas. dura walii galla Gastii dhaggeeffadha gastii isa sagaleetti godheetiin guddisaa si guddisa qofatti. dura jijjiiruuf deema dura akkanaan jedhe geessanii amma ni beeka akkanaan fidu deemu akkanaan jedhe hiikoon si itti godhaa jedhe amma maqaan kee hiikoo jedha waan hiikoo jedhu kana sirrittiin dubbise moo dogoggora Sirriitti dubbiste hiikoo afaan oromoo naayika dura jecha ajjeese jechuun afaan oromoo min maalatu no safara keessanitti ajjeese jechuun dhagaadhaan rakkoon hin jiru ustaas. Annan deebisa macaafa sana no baasa na gaafa. ajjeese jechuun naayika dura ajjeese jechuun maal jechuu afaan keessanitti naahiki achi boodaan dubbisa Ajjeesiin ajjeesii madhaa kun gin baay'inni allaqe kaanii gaafa ta'u allaqe keessatti hin qabaata. okay Ishi rakkoon dhaggeeffadha qaba. Ishi. okay amma Nan gadi qaba deebisa. ishi qoy Nan deebisa. Dubbisa. Jaran dhaggeeffadha hin dhiisa jedhe kitaabuma sanii fi wangeeluma sanuu amantaa Inni isaanii aan jedha ustaas dubbadheeraan jedha. Nama dhibba ja'a kan okay ishi amma kitaabni kuni mata dureen kitaabni maal jedha kun seera keessa deebi'edha. keessa deebii meeqaffaadha lakkoofsa meeqa Lakkoofsa 21dha. 21 Boqonnaa meeqa? boqonnaa Boqonnaa meeqa? kudha boqonnaa 18 mata dureen Boqonnaa 21 lakkoofsa 18. mata duree isaa namni hundi dubbisa mata dureen maal jedha mata dureen isaa Adaba ilma didaa irra ga'uudha. adaba ilma didaarra gehu afaan oromoo ni beektan oromooti yoo hundi keessan ilmaan abaacaati ilmaan haahuuhiiti miti ilmaan abct miti ilmaan alif baataati miti ishi Inni nagaadha. akka jedhu namni tokko laal naasi anamaa dubbisa achumatti namni tokko jedha dhaggeeffadhaa jiran namni tokko ilma mata jabeessa didaa abbaan isaa fi haati isaa otuma adabanii isaaniif kan hin dhageenye yoo qabaate jedha 19 abbaan isaa fi haati isaa qabanii gara karra dallaa mandara inni keessa jiraatutti geessanii manguddoota mandaricha isaatti isa haa dhiyeessan 20 isaan manguddoota mandara isaatiin ilmi keenya kun mata jabeessaa fi didaadha nuuf hin abboomamu albadheessa machaadhaas haa jedhaniin amma gaa kun 20 takka laala kana booddee mucaa sana akkam godhan kana booddee namoonni mandarichaa hundinuu dhagaadhaan rukutanii isa haa ajjeesan akkasitti hamaa hundumaa
of kees of gidduudha balleessa warri Israa'el hundinuu waa'ee kana in dhaga'u hin sodaatu jedhe amen ammas si as garagala qoy በጣም አሪፍ okay maal naa ibsita okay akka jedhu ibsin jenne ana irra deebi'een dubbisa waan dubbisa kan akkana jedhu dhaggeeffadhu wanta qaceellotti dubbisnee miti namni tokko ilma mata jabeessaa fi didaa yoo qabaate wangeelli kan kee ilma sana akkam godhaa jedhe gorsaa jedhe moo ajjeesaa jedhe dhagaan argite በጣም አሪፍ kabaja guddaa sii qaba hiikoo takka tanaan godhin afaan oromoo waa takka naa ni huftu anis oromoodha yooni manyaati bitan akkas miti gaa ustaas ela barreeffamni kuni seerri kun saba Israa'eliif saba sana wangeelli jedhu naan hin jenne hin jiru wangeelarra ustaas hin jedhu hin jenne man injiru naan hin jenne gurba injiru naan hin jenne wangeela keessan jiru wangeela keessaan finne amma sin kana ustaas wangeela keessaan finne sin macaafaami kun wangeela jechuun kun quraana wangeela jechuun arra diduuf deemta dhaabbadhu waan irraa fide kun macaafa keeti moo macaafa keeti miti kutaasi nama keessaa dubbistan macaafa qulqulluu jedhama macaafa qulqulluu macaafni macaafa irraa hin fide moo quraana irraa gurba inni labsiisni guutummaan kitaaba sin qabatanii jirtan kana wangeelan jedhamu ustaas waan sin jedhe gurba na dhaggeeffadhu waan inni irraa dubbisa kun macaafa keessan moo quraana keenya irraa macaafa qulqulluu keenya irraa dubbistan garuu kutaasi keessaa dubbistan holdan na jala waan an si gaafadhu qofa naafaan deebis dubbii natti hin dheeressin an gabaabseen deeqaa takka fixee rafuuf hin deema halkan walakkaa na biraa dabarte za'a torba Ameerikaa no dura akkanaan jette macaafa keenyarra macaafa irraa yoon sii fide wangeelarra sii jette wangeelarraa sii fide yesu akka namatti qalaa jiru sii fide sanis wangeelarraa waan jedhe amma okay is maal jedhan sabqullisaan taangi silin jedha arra mucaati macaafa keetirra ilma yoo qabaatte ilmi kee mata jabeessa yoo ta'e ajjeesi jedhamoo gorsi jedha kutaasi nama dubbistan hin jedha sirriitti jedha kutichi moo kutaa yoo ta'an waan inni raafidu dubbii seexaanaati moo dubbii waaqayyooti lakki kun seenaa macaafa qulqulluu kee ta'ee darbedha dubbii waaqayyooti moo ummata kana mee rabbii dhagaha waa inni ustaas maal amma sinihi dubbii waaqayyooti inni sana amma dubbistan dubbii waaqayyoo miti ummata kana lakkaawwan oromoo okay bakki nama dubbisa kun dubbii seexaanaati moo dubbii waaqayyooti irraa seera musee seera israa'elootaa kennamedha seerri musee san seera seexaanaati moo seera waaqayyooti seera namoonni baafata ittiin bulaa ture seerichi isaaniif kenna seera waaqayyooti moo seera seexaanaati seerri museen waaqayyo irraa fuudha abboommii kurnan duwwaadha kanaatti seeronni kan biraa ofuma baasani seera kana seexaanaa katabe moo musee katabe maali gaafii taa ustaas musee katabe seera kana oofee goolisa museen dubbii seexaanaa katabe moo dubbii waaqayyoo katabe dubbii waaqayyoo kakuuwwan saanduqa kakuu waaqayyoo irratti barreeffame abboommii kurnan ansan siin hin jenne afaan oromoo siif gala fitsuma oromoodhaan ta'e maal taate museen dubbii seexaanaa dhaggeeffadhu museen dubbii seexaanaa katabe moo dubbii waaqayyoo katabe dubbii seexaanaas hin katabne dubbii aadaa hawaasa sana ansan siin hin jenne seenaan asin jenne museen kitaabota shanan kan eenyu caafe musees caafe musee caafe dubbii seexaanaa caafe moo dubbii waaqayyoo caafe dubbii waaqayyoo iddootti caafe qaba dubbii seenaa akkasiin hin jennen an akkasiin hin jenne maal ustaasii jedhamu kama waan baay'ee keessatti barreeffameera hooti maal akkamittiin bakki inni amma dubbise kun waan museen caafe moo waan museen hin caafini musee caafe okay bakki museen caafe kun dubbii seexaanaati moo dubbii waaqayyooti wanni museen caafe waan tokko duwwaa miti waan waaqayyo dubbate waan caafe waree ana gaafadha gurbaa kana manni kee na gaafadha adara na gaafadha ani kitaaba isaa cufadhe ani ela ustaz please indale sodaata ta'e waasi afaan oromoo ibro qoy seexana caafe moo musee caafe akkamitti naan jedhe museen wanna baay'ee barreesse museen waan baay'ee barreesse waan baay'ee barreesse ansan siin hin jenne waan baay'ee bakki nama dubbisa ka ilma kan kee gartee ilma mata didaa irra seerarra ga'u kan jedhu kuni waan museen caafe waan museen caafe kuni waan dubbii seexaanaa caafe moo dubbii waaqayyoo caafe dubbii waaqayyoo miti kun dubbii waaqayyoo miti alhamdulillah harka dhawaaf waan amma museen caafe dubbii waaqayyoo miti soba dubbii waaqayyoo miti irra deebi'een jedha ustaz waan amma museen caafe kun dubbii waaqayyoo miti seenaa ta'eedha seeraatiin bulmaataa dubbii waaqayyoo turani
Israa'eloota laallata nu laallatu kun. Israa'elooti ittiin bulaa turanis. Kanaafuu matsaafni keessan sagalee waaqayyooti hundi gaggeessaa hafuura qulqulluutiin barreeffamee tan soba jechuu miti. Sijjamar nuni macaafi qulqulluun sagalee waaqayyooti hundisaa jenneen fudhannu. Ameen. Goobas akkana jedha akkasa dhageessan kun. Nuni ustaas sagalee qoyka ustaas dubbachaa jiru. An kanan jechaa jiru macaafi qulqulluun. Oh anaa galchata akka kana kun ni jira garee shaadaa jedha. Ustaas nargeeffachuu qabdu. Macaafi qulqulluun nuni sagalee waaqayyoo qofaadha neen fudhannu. Sijjamar seenaa qaba sagaleen namaa. Okay. Eenyutu dubbitan akkana jedhe okay namni tokko ilma mata jabeessaa fi didaa namni tokko ilma mata jabeessaa fi didaa abbaa isaatii fi haati isaa adabanii isaaf kan hin dhageenye yoo qabaate kan jedhe kun eenyu jedhe kan seera Musee waaqayyoo kanneef moo seexaana kanneef lakki seera Museedha waaqayyo seera hunda saallaan abboommii kurnan duwwaa kenne waaqayyo ustaaz maal taatan sin okay kana abboommii kurnan jechuun kita waan xiqqoosa hin ajjeesin waan okay kanaafuu seerri uumamaa guutuunis dubbii namaatiimi mana fooloo godhaasaniif sindii taasisan dubbii namaatiimi maal seerri uumamaatis keessa deebis ba'uun hundi abboommii kurnan qofa jechoota kurnan san malee hundi dubbii namaatiimi yaa seenaawwan ta'ee darbeedha seenaawwan kanaafuu waan waaqayyooti miti maanu cinqitan waan waaqayyoon ta'een maa kakumoo maal ammoo ustaaz nuni koo kana dhugaasinii ba'an jira nama kamiyyuu gaafattee okay kitaabota shanan irraa muree okay kitaaba sagalee waaqayyooti dhaawoo yoo jette lakkiidha nuni kan jedhu sanyii dubbiin gurbaan kun jechuun dhugaadha nuni Oi masit dhufe kan biraa sit dhufeeti irko wongela sekendi tokko sekendi tokko Mustafa assalamu alaikum an kanin jecha assalamu warahmatullahi wabarakatuh habibi kan naga alhamdulillah wani uga mashallah abumma fa isna kefanna wallahi koy ka bikon to point it goda full stop gode na baba siba deqato ustad nuni macaafi qulqulluun qabiyyeewwan hedduu akka qabutti amanna nuti seenaawwan dhugaa qaba macaafa qulqulluu kan nuyi jennuuni seenaawwan dhugaa qaba waan jedhu waan seenaawwan sirriitti ta'an archaeologically mataa isaa jechuudha spiritual duwwaa osoo hin taane kan evidence isaanii proof ta'e jechuudha kan qaban ragaawwan qulqulluutu seenaawwan qulqulluu achi keessatti barreeffame. Okay kakkumoofaa keessa lammaffaa wanti waaqayyoo raajotatti dubbate wanti waaqayyoo namootatti dubbate hin jira jennee amannaa. Sadaffaa wanta namoonni dubbatan namootumti wanta dubbatan hin jira. Dubbii seexaanaati ni jirtimi. Macaafi qulqulluun fakkeenyaaf seexanni biddeena kana dhagaa godhii dhagaa kana biddeen godhii gaafate seexanuma dubbate. Okay dubbiin san dubbii sagalee waaqayyooti moo sagalee seexaanaati? Dubbiin kam? Dubbii seexaanni yoo dhugumaan ati ilma waaqayyoo taate dhagaa kana biddeena jijjiiri kan jedheen san dubbii seexaanii dubbate moo waaqayyoo dubbate? Seexanatu dubbate dhagaa kana. Dubbiin san dubbii seexaanaati moo dubbii waaqayyooti? Dubbichi versi dubbii sana kan jedhee dubbate seexanaadha. Dubbii seexanaati. Kan dubbiin san dubbii seexanaati jechuun sagalee seexanaati mi? Sagalee waan seexanii dubbatedha jecha seexanii dubbate. Kanaafuu dubbii wangeelli kan sagalee waaqayyooti maan hin jettarree guutuun isaa. Sinitti maan jiraam ustaaz maal amma yeroo meeqa sitti qofa miti jennee amanna nuti sagalee waaqayyoo qofa jennee amannu nuyi. Okay. Nuni amannu akkatti. Dubbii okay akkasi goobas. Nuni sagaleen waaqayyoo keessa jira sagaleen namaa osoon darbii waa gaafadhaa sitti osoon darbii waa naa gaafattu wanni sin gaafattan maalinni Museen gaafa abboommii kana barreessa abboommii kana eenyurraa fuudhee ajaja kana dabarse ajjeesaa akkasumaan jedheen bar eenyurraa akka fuudhe nutti hime sii deebisa በጣም አሪፍ ሙሴን seerota kana kan inni waaqayyoorraa fuudhe abboommiiwwan kurnan qofaadha kallattiidhaan kan waaqayyootti kenne seeronni dibbijaano eenyurraa fuudhe dhaggeeffadhu kanneen kaan garuu aadaawwan saba sanaa irratti namoota gaaffiin ko akkan jedhe nama ilma isinii adabamuu dide gadi baasaati ajjeesaa ka jedhe ajajni kun eenyurraa fuudhame Museen ofii isaa moo warra Israa'eltu isa gorsa moo
Waaqatu akkiti kana jedhee deemmoo eenyurraa fuudhee daa kana abboommii kana dabarsee gaafiin koo. Ofirraa fuudhee seera yeroo sana tumatanidha waliin ta'anii. Ragaa naa kennu. Seera waliin tumatan ta'uu isaa na agarsiisi ragaa. Tijjamar namni aangoo aboo mataa isaa akka qabu hin beektatisi. Ragaa fidish ragaa. Maal jedhee Waaqayyo seera waliin tumatan akka jiru ragaa nu kenne. Dubbichiyyuu koo ragaadha ustaas. Ragaa seera waliin tumatan akka jiru seera Israa'el waliin taa'ee tumate tokko na agarsiisime. Bakka macaafa qulqulluu Paarlaamaa kam keessa taa'anii tumatani bakka jarri taa'anii tumatan na agarsiisa. Ustaaz seera kamii yoo fudhattee ilaalte macaafa qulqulluu abboomee kurnan irraa kana fi kanatti waaqayyotu kana jedhee ajajee akka seera kana waaqa obbaas kan jettu hin qabu. Hin jiru atis yoo fudhatte. Rakkoon hin jiru ati paarlaamaa jarri keessa taa'anii seera kana tumatan na agarsiisite. Sanboonni kan immoo akka kan waaqayyo sin jettan immoo sin garsiisaanu. Paarlaamaan irra dhufe ustaaz. Paarlaamaan jaarraa hedduu dhiyoodha. Waan yeroo dhufedha. Yeroo sana paarlaamaan jiraachuu dhiisu. Yaa paarlaamaan jedhe qaama maqaatti kenname malee yeroo sanatti wal ga'anii erga seera tumatan paarlaamaa maammaa jechuudha na agarsiisime. Eessatti seera kana akka tumatan. Gabaabumatti seerichi seera waaqayyo kenneef miti. Seera isaan ofii tumatanidha bakka ragaan hin jiru. Waan waaqayyo kenneef miti. Kanaafuu walumaa galatti waan Israa'eloonni ofii waltaanii seera baafatan hunda fiddaniitu waaqayyo akkas jedhu jechaa turtan jechuudha. Walumaa galatti nu galeera. Macaafni warra Israa'eloonni ta'anii seera tumatan malee seera waaqayyo baase miti jechuudha galatoomite. Ustaad bara inni hiikoon bara akka maxaafni qulqulluun taane amanee jira bara. Amanee. Maxaafni qulqulluun akka qulqulluun taane amaneera. Yoo numa irraa dabartanii waan biraa gaafatan irra jira. Eeyolle ani macaafi qulqulluun sagalee waaqayyoo qofaa akka hin taane ragaasiin baama sirra deebi'a. Kana jechuun garuu seenaan sobaa tokko iyyuu hin qabu. Seenaa wanti keessa barreeffamu. Okay, waanni kun waan sobaati moo waan dhugaati? Wanni kam? Waan bakki amma gartee dubbisa kun waan sobaati moo waan dhugaati? Seera Israa'elootaaf kennamedha jiraachaa turan. Seera Israa'elootaaf eenyu kenne? Israa'eloonni seera isaa ittiin bulaa turanidhaan si jedhe. Eenyu kanneef seera siin jedhe eenyu kanneef? Eenyuyyuu laanneef of bakka seera isaa ittiin bulaa turanidha. Museen kanaafuu seera waaqayyootiin bulchuun turreemi? Musee kenneef ta'uu danda'an beeku. Museen immoo danda'a miti. Museen seera waaqayyootiin biyya lafaa bulchuu hogganuu ture moo seera Yihudootaatiin bulchuu ture? Seerri Yihudootaas tureera. Seerri namaas tureera. Afaan kana siin hin jenne seera kam ture siin jenne? Museen yeroo Museen jiru san warroonni biyya bulchan jiran moo hin jiran? Jiru. Akkuma biyyiin irra jiru amma kiristaanis Itoophiyaa keessa seera ofiitti akka amantii bulu. Danda'ame ni jira. Jiraachaa ture. Warri gartee waan hidhaanu ture, tumuu ture, waan godhu ture isaanii. Warri biyya aangaa'onni biyyaa hin jiran. Museen seera waaqayyootiin bulchuu ture moo seeruma Yihuudootaa saniin bulchuu ture? Seeruma namaatiin bulcha ture. Seera waaqayyoo iddootti fayyadames qaba. Kanaafuu Museen seera waaqayyootiin bulchuun turreemi? Seera namaatiinis bulchee seera waaqayyooti. Sijjamar namni koo waan hundumaa afuura baafatu waaqayyo irraa fuudhee waaqayyoon kiyoo baafatu. Museen kitaabota dhageeffadhu. Museen kitaabota 5 barreessee miti? Eenyutu barreesse jedhee kitaabota 5 kana? Eenyuyyuu barreesse jenneen bakka Museen abbaa amantiidha. Kanaafuu waan waaqayyooti miti kaa? Seenaa dhugaa barreesse kaa waan waaqayyo wanna ta'e barreesse. Seenaanis ni barreessaa bar seenaan hin barreessa. Bakka seenaa dhugaa barreessi jemmar seenaa dhugaadha macaafa qulqulluu. Ati waan kun waan seenaadha malee sagalee waaqayyooti miti kaa kun. Seenaa dhugaa jechuun kun wanta waaqayyo dubbate riilii kan ta'e jiraachuu barbaade. Seerri uumamaa gartee seerri uumamaa waan Museen ofii barreesse malee waan waaqayyo ajajee miti mi? Dhaggeeffadhu ustaas. Waaqayyotu fakkiyaan waa addaa mifee waan amma gaafa Musee wanti achi keessatti barreeffame kutaan suni waaqayyotu addaamina uume jalqaba akkasiin jedhee barreessetti yaadda. Akkas ani sirraan yaada waan kiristaanaa waan ati amantuun si gaafa jira. Seerri uumamaa waan waaqayyoon katabe jedhee immoo akkanumatti firraa katabe Museen. Israa'eloota irraa katabeemi. Seerri uumamaa dhalli namaa erga uumame asitti seenaa ta'e lafarratti Museen barreesse. Seenaa kana waaqayyo irraa dhagahee barreesse moo Yesuus Kiristoos ani dhugicha isaan waaqayyo irraa dhagahuun isinitti himaa jedha. Museen waan waaqayyo irraa dhagahee biyya Israa'elitti himee barreesse moo ofumaaf ofii isaatirraa lubbuu isaarraa seenaa akkanumatti taa'ee kuma namni seenaa kitaaba barreesse firraa. Waan waaqayyo irraa dhagahees barreesseera seenaas barreesseera Museen lamaan isaa barreesseera. Seerri uumamaa waan waaqayyo irraa dhagahe moo waan seenaa akkanuma fi barreesse? Seerri uumamaa bakka waan waaqa irraa dhageenyumaaf Ustaaz adda nu baasi jedhaani kan inni namarraa barreesse kan inni ofii seenaa barreesse waaqarraa barreesse adda baasi nu garsiise. Kanaa wallaallee bar. Kami mee kan waaqarraa barreesse. Fakkeenyaaf
kanati waaqa warraa fuudhee barreessetti yaa amantu sakamiski sarratti nagaa fadhuuti miti yookiin eensiin jedha. Akkasin jenne faraan akkasin jenne. Fiikee ofii kan garsiisin nu gaafateen nu si gaafatan ustaaza bumaata akka jedhane. Kanati waaqa warraa waaqayyo irraa Museen ofii barreessee siin jedhame. Ati seenaadhaa jettee kan ofii barreesses kan waaqarraa barreesse jiraatte. Kan waaqarraa barreesse kanadhaa kan ofii barreesse kana jedhu nu garsiisi. Bakka kan waaqarraa barreesseef kan nama ofiirraa barreesse kamidha isa kam akka ta'e ati kan gaafisitti ta'e fidiiti si ibsaan malee seerota ustaadimmaa hundatu gaaffiitti ta'e seera uumamaa si gaafatani seera uumamaa ofii barreesse waaqayyo barreesse jedhennaan kan ofii barreesse qabaa kan waaqayyo barreesse jedheen qabaa itti. Seera uumamaa keessaa kan waaqayyo barreesse jedheeni kan ammoo ofiisaa barreesse kenniif. Ofiitti dammaree jechuudha. Ati kana jedhiiti kana isa barreesse moo waaqayyotu barreesse jedheen jedhiiti na gaafadhu. Kana jedhi listi seera uumamaa gaafataa seera uumamaa si gaafatani jarri bakka si gaafatan. Tokkoon rukutee okay seera uumamaa keessaa waa si rukuta waa si dubbisaa dhaggeeffadhu kunis waan waaqayyo dubbatee jedha wangeellee yoo ati itti amante kana siinaaf waan jedhu sareen nyaattaa saree fi jaldeessaa fi qamaleen nyaattaa hiikoo waaqayyo yoo nyaadhu jedhe kakuu moofaa keessatti waaqayyo jedhe. Ani amma namni waan yeroo sanaa mana gaaf ichina ana gaaf. Ansan siin hin jenne waan siin jedhe waaqayyo saree fi jaldeessaa fi qamalee fi gartee waan nyaadhu yoo siin jedhe ni nyaattaarra waaqayyo jedhe siif hin dubbisa amma waan Museen jedhe waan waaqayyo jedhe. Har'atti yoo na gaafatte har'a nyaatu garuu nyaata miti immoo waan siin jedhe waan waaqayyoon dubbatee bara baraan jiraatamoo lagizeedha. Wanni waaqayyo dubbate bara baraan dubbiin isaa bara baraan jiraatti moo bara tokko jiraattee bara tokko dhabamti. Itti dalagamu. No dubbi si jamar waaqayyo individually waan dubbatu nama dhuunfaatti waan dubbatu qaba biyyaaf. Okay waan jedhe okay amma fakkeenyaaf Yesuus Kiristoos wanti akka dhuunfaatti dubbatu fakkeenyaaf dhaggeeffadhu. Yesuus Kiristoos fakkeenyaaf barattoota isaa dubbate moo namarra jiru dubbatee ture inni namarra jiru dubbatee moo barattoota isaa dubbate kallattiidhaan. Yeroo sana barattootatti dubbatee namarra jiru. Waanni barattoota okay goobas waanni Musee dubbate arra isinitti hin dubbattu. Lakki yeroo sana saba sanaafidha saboota Museen geggeessaa ture sanaafidha wanna ta'eefi. Isin hin laallatu mi? Okay. Gaafa ilmi nuuf dhalateera gaafa gartee wanti jedhu ilmi nuuf dhalatee jedha Isaayaas jedhu raajiin jedhu sana raajiin saba isaa dubbachuu jira moo saba isaatitti miti? Raajiidhaan ni bakka raajiin inni si jammar. Raajiin beeke raajiin san saba yeroo san jiru dubbachuu jira moo saba arraa kana dubbate inni? Nu dhalateera deeka inni irra dhaabate dubbate si jammar mul'ataan achirra dhaga'ee. Kallattiidhaan yeroo inni dubbachuu jiru sana yeroo afaan Oromooti. Waa'ee raajii fi waa'ee barreeffama Musee seera Musee adda baasi kaa ustaaz maal taate? Raajiin kun maal ijoolletti argata kun? Raajiin raajiidha wantoota jaarraa hedduu booda ta'anidha raajiin. Raajiidhuma sana yoo inni uummata isaatti hime malee nutti dhiyeessin jechaa ustaaz. Laakki dhaggeeffadhu. Raajii sana inni yeroo sana lubbuudhaan namoota jiranitti wanni isa dubbatee ragaa godhee kaa'uudhaaf qo'e ustaaz dhaggeeffadhu. Eenyuuf raajee dhalateera jedhe bar dhalateera malee ganaa dhalatan jenne. Dhaggeeffadhu kaashu ustaaz maal? Dhalateera jenne ilmi nuuf dhalateeraa jedhame. Ishi. Kanaafuu raajiin ni dubbate uummata sanaaf immoo uummata ammaatiif dubbate eenyutti dubbate sin jedhe. Siifima ustaaz. Siifima bakka. Sijjammar raajii gaafa dubbatu namni tokko wanni sun dhugaa ta'uunsaa kan inni mirkanaa'u gaafa dhaqee raawwatu wanna ta'eef yeroo sanatti nuuf jedhe isiniif hin jenne nuuf jedhe. Dhalateera mul'ataan achirra dhaabbatee dubbate. Nuuf jedhe moo hin jenne nuuf dhalate moo hin jenne. Yeroo inni dhalate nuuf isa nuuf dhalateera. Yeroo Yesuus dhalatutti Isaayaasiin ture. In turre mul'ataan garuu yeroo Ishi nuuf dhalateera kan jedhe yeroo sana himeenyuu firee akkas taanaan. Yeroo Yesuus dhalatu sana garuu inni mul'ataan achirra tureen. Eenyutti hime gaafa hime dubbii kana eenyutti hime eenyuun jedhe. Sabatti hime. Kanaafuu sabatti himnaan saba sanatti hime kan saba sanaan nu laallatu jechuudha. Maarree sabichatti himnaan nu barraa'e. Nullaallatu akkuma staaza atamma maal jetteen seerri Museen uummata sanaa dubbate nan laallatu kan jetteen. Seerri Isaayaas uummata isaatti dubbate nu laallatu toofa staaza. Dhaggeeffadhu sabichatti dubbate jechuun eewli dhaggeeffadhu sabicha sabii dubbateef nu barraa'e bara. Utuun hin dubbanne ta'een barraa'u ture. Kanaaf barraa'e. Dhaggeeffadhu kaa ustaaz hin barraa'ee raajichi hin barraa'ee hin raawwatee argine immoo. So kanaaf iyyuu akka itti dubbatamu wanni tokko. Mee sanyii kana dabarsi sanyii dabarsi mee firraa sanyii.
Gaaffiin keessan sirriidha. Amma maaliifi kakuu moofaan kakuu haaraan gaaddidduu kakuu moofaatiidha. Akka Irkoon hin amanu akkas irkoon hin amanu. Kana gaafa siin jedhu wanti qoy al tokko wanti kakuu moofaa keessa jiru hin fudhadhuutu hin taane hin fudhadhaa nama. Wanta kakuu moofaa keessatti barreeffame. Goobas akkas kanaan jaaladha. Kun hin fudhatu inni hin fudhatu. Nam fudhadha gaafatti akkam. Eeshi ayyee isin fudhadha gaafatti isuma gaafadha qoy ustaas walitti ayyee walii deebisa. Sanyi nam fudhadha gaafatti akkam. Erkoo. Dubbannaa Ay fakkeenyaaf wayyuu siila amma fakkeenyaaf kakuu moofaa hin fudhadhunne kakuu haaraa wangeelota arfan duwwaa fudhanne yoo taane kakuu moofaa ittiin fayyadamnu yoo jenne rakkisaadha jechuudha. Kakuu haaraa duwwaa fudhanne yoo jenne wangeelota arfan duwwaa nu jalaa. No. Sanyi jalqabumayyuu ani si jemmar waa hin fudhadhaa addan baasne hin dubbanne baay'isee. Kan hin jedhanii macaafi kakuu moofaan seeronni Israa'elootaaf kennamanii seeronni nama dhaggeeffatu Way sitti maaliif isin amma gaaffii Abu Muyaas gaafate adda baafatteetta garuu gaaffii isaa. Sirriitti adda baafadhe. Maal sin jedhee si gaafate beektaa Isaayyaas raajiidhaan yeroo dubbate sana raajii Isaayyaas dubbate sun anifata irratti fayyadamaa jiru. Furannee ramoo furan. Itti fayyadamaa ramaa ibsaaf hin jiramini. Bakka adiis bakka kana dhaqu akkuma kana dhaqu kan hin barbaadenis. Amma seera keessa deebi'oo. Seera keessa deebiitti fayyadamaa hin jiru. Achirratti inni kun immoo macaafa hir'isuu ta'a. Macaafa hir'isuu ta'a. Dhaggeeffadhu kaa. Eeshi qoy. Eeshi sanyi waasi gaafadha. Macaafatti amanaa jira Yesuus. Sagalee ifachatti amanaa jira macaafatti hin amanu. Waasi gaafadha sanyi. Erkoo. Eeshi. Wanta siin gallee jiraati qoy al tokko. Waan siin galle tokko jiraati qoy al tokko. Sitti dhaggeeffadhu. Eshi. Eeshi jedhaniitu. Bakka akka kanadha. Yoo Abu Muyaas akkam nama akkan barnoota keessa dhaggeeffachaa jirutti jira taa'ee dhaggeeffachaan ture. Yaa parsentii dhibba keessaa gaaffii isin gaachaaftan gaaffii sirriidha. Gaaffii wanti ta'edha jechuudha. Amma asirratti alamma akka kootti kakuu haaraa keessa kan jiru seera uumamaatii ka'ee haga mul'ata Yohaannisitti hunda isaanii fudhaa jechuudha. Saddeet alamma. Okay, goobas. Ortodoksiidhaa miti? Ishee bareeda nama kana barbaada akkasii barbaada. Tole wangeela irraa akkatti fudhattuun silaala. Akkuma akkas taanaani dhagar qoys argamni garaagara baga tokko eenyu jedhe duraanuu garagala isin akkanumatti hin beekani. Ibroof guddisi bakka kiyyatoof guddisi biroo. Ustaz maal jettani mee dubbadha maal jettani. Waan jedhe buluqidaanee baddis qidaanis guututti hin fudhattaa meeti silaawu kitaabni keessan 81 guutuu hedduudha. Okay ishee dubbi buluqidaanis addinqidaaneen dubbii waaqayyooti moo dubbii waaqayyooti miti. Qalaan mala hundisa macaafni qulqulluun macaafa qulqulluu ergateeti xuraan keessa jiru xuraadha jedhee fudhachuu hin danda'u. Macaafa qulqulluudha makko. Wayin kitaaba qulqulluu akka barsiifatu kitaaba qulqulluudha bakka. Okay ishee kitaabni qulqulluun macaafni qulqulluun kun yoo jaldeessa nyaadhu saree nyaadhu siin jedhe hin nyaattamu hin nyaattu. Goobas gaaffii gaarii. Macaafni qulqulluun kun yoo jaldeessa nyaadhu siin jedhe yoo saree nyaadhu siin jedhe hin nyaattamu hin nyaattu. Ayyee guddaa galatoomii gaaffiin kee gaaffii sirriidha. Eessarratti akkas jedhi caqasa kana naalaattu. Siifin caqas siifin kan nu deema bar. Siifin kan nu deema. Dura afaan ni nyaadha hin nyaadhu naan jedhi dura. Naa kennaas macaafa qulqulluu jedhe miti ree? Hin nyaadhu. Okay siifin kana nyaadhu jedhaati ni nyaattamu hin nyaattu ni nyaadha jedhi. Abu Muyaas ko ani tamane rakko waan ani tamane okay si kan nu deemu dura ati moraaliidha rakkeetti ittiin amanaan jette anama quraanni kiyya kun laa quraanni kun olaar yoo quraanni kun osoo udaan sagaraa namaa nyaadhu naan jedhe naan nyaadha. Exactly ani si macaafni ishi ayyee ate keetu yoo wangeelli saree fi jaldeessa nyaadhu naan jedhe naan nyaadha jedhi meemma siifin baasa amman si kan kanarra darbee waraabessa nyaadhu yoo jedhe yoo nyaadhaan kanarra darbee no akkasin jedhe waraabessin gaafanneen. Jaldeessaa fi saree ni nyaattaa ni nyaadha jedhi yoo wangeelli nyaadhu jedhe. Nyaadhuu naan jedhe naa jajnaan sagaleen itti amanuu dhokko eeyyee nyaadhuu naan jedhe naa jajnaan. Naan nyaadha jedhi. Exactly nyaadhuu naan jedhe naa jedhe. Exactly miti akkas jedhe. Eeyyee naan nyaadha jedhi. Eeyyee naan nyaadha jedhe. Maal eeyyeen jedhin. Dubbadhu naan nyaadha akkana jedhe afaan Oromoo. Yoo wangeelli kiyya macaafni qulqulluun kiyya jaldeessaa fi saree nyaadhu naan jedhe naan nyaadhaa ittiin leeyyaa jedhime. Waan biraa itti dabalee nyaadhu yoo naan jedhe yoo naan nyaadha kan si garramu waan biraa iyyuu itti dabalee.
Eshi, okay, tole. Bakka isaa Okay, baasii. amma waan wange seera uumama boqonnaa sagal lakkoofsa baafadhu. Hayyee dubbisa rakkoon qabu. Eshi, afaan Oromooti dhaggeeffadhu. Yaa. Booda akka nama kiristaana kana. Dhaqi 81 darbisi. 81 darbisi dhaqi. Maal baasii eeyya 80 takkaati. Baasii amma achi Ati baasii 80 takkaati. Baasii ati. No, akka inni kana jenne sababaan beeku feena. Akka inni kana jenne sababaan. Baasiin jedhete baasii. Anaa miti ortodoksiin. Amma gaa dhiifama naa godhii ilaali gitee tamni an soba kee kana irratti qabala. Kanaaf soba kee abbo ana sobsiisi sanyii ati baasi. Ana kiristaana baasi ati. Na bukkeen jiru dhaqii baasi. Seera 81 baasiiti. Faraan baasi. Eshi qoiste. Eshi qoiste. Waliin ilaalla. Waliin ilaallanaan jedha. Baasi. Gana saree jaldeessaa qaamalee abbichuudha agartee du'aa fi hunda waraabessa hunda gana nyaattee deemtarree. Ani immoo adii sarraa akkati waraabessa nyaatu si baasa ko. Waan tokko naa baasi maali atu jaldeessa nyaatta. Bakka isa waliin ilaala deemata. Taas ko boqonnaa sagaliin qabu rakkoon sarraa ciccitee dhumeera boqonnaa deemama bu'aa kaase. Baasi baafadhu atummaa mee baafadhu. Ofiikee baafadhu bakka. Baasi si bukeera. Kan itti jette kan inni jirre sababaan beekuu fi nama. Kan itti jette kun. Kaafaan Kiswaahiliitii fi afaan Kiswaahiliitii fi wantaatiin qaba. Amaariffaan jira. Amaariffaan jira. Amma aboo nuti amaaraa miti baasadhu maali minaa inna se'u maal nu rakkisa. Abbumee as al tokko na dhaggeeffadhu. Konkolaataa oofu jirtamu. Appilikeeshinii baasuu fi appilikeeshinii irraan barbaadda 81 si garsiise. 81 Amaariffaan baase Oromiffatti qayyaramee hin jiru. Appilikeeshinii irraa si baasuu rakkoon qabu. Baasaafa baasisi Abbumee as bukeera. Abbumee as bukeera. Argaan jira. Abbumee as bukeera. Amma baasee. Aboo kun Kadreera moo Amaariffi? Kiswahili jira Kiswahili. Jira Amaariffi. Aboo baafadhu ifi appiin qabu gurbaan kun ofi. Koi waan gaafadhaan ustaas. Maali kakumoo faa keessatti waan itti dabalameef qaanona dabalameef irrateetu jira malee seerri uumaa fi seerri keessa deebii seeronni shananni gargari moo? Maal amma yoo baastee dubbiste rakkoo maalii qabama? Gaafis gaafadha sanyi naa deebise. Seeronni shanani qaanonaatti kan dabalaman sana malee macaafonni waan itti dabalamanii hirrifaman qabu kan ortodoksiif qabeente. Baay'ee garee shaadaa guddaa galtum. Seerota shananii Musee qofa barreesse ta'ee naman taati. Abbaan fedhaa barreessu waa'ee barreeffamaa sin gaafanneen. Seeronni shanan koi gaaffiin ko seeronni shanan macaafa 66 irra jiruu fi kan 81 irra jiru gargari. Garaagarummaa taasisan agarsiisa. Seerota shanan eenyu barreesse? Dura adda baafate. Abbaan fedhaa barreessu gaaffiin ko sana miti. Macaafni seeronni shanan 66 irra jiru 81 irra jiru gargari moo tokko? Isa dhattee argita 81 irraa dubbisiitii sana argatta dhattee. Natti miti natti miti gargari moo tokko kana qofa natti miti. Seeronni shanan gargari. Eeyyee jechisaa gargari. Kanaafuu macaafonni hundi isaaniiyyuu gargari jechuudhaan dur ka beeku maalinni kan dur beeku macaafa qaanonaatti kan isin dabalta warra ortodoksii jedhamu yookiin warra ortodoksii dheenxee irraa dhisanii jedhamee beeka malee takka macaafa itti dabalamee hir'ifamee seerota shananii fi kan akka Isaayyaasii kan akka Daani'eel kan jedhu takka nagee. Akkas taanaan Isaayyaas raajichaafas itti dabalamee hir'ifamee rakaa kan pirotestaantiif keessan gargari. Garee shaadaa nama mana keessaniin dhufeera. Amma wanti nu araarsuu danda'u maaloodha? Macaafa qulqulluudha. Saree nyaadhu. Ofirraa baafadhu kan jiru taanaan seeronni gargari taanaan seeronni shanan kan keef kan warra ortodoksii gargari taanaan kan ortodoksii baasii nu garsiisa. Takka dhageenya hundinuu argineen beeknu al tokko ta'uusaa beeka har'a sirraa dhageyan baasii nu garsiisa. Isti seera shanan yoo barreesse. Namni barreesse hin beekamu. Namni barreesse hin beekamu. Maqaan eenyu barreesse maqaan eenyu? Abumeas yoo barreesse silaa barreesse hin beekamu. Hiikoo wajjin gaafa dubbachaa turte seerota shanan Museen barreesse chaan turre Abumeas. Ani peentetti naasaa jira akka isaan jedhe jechuun ragaan qabu. Ragaan qabu akkasiin jettanitti sin irraa fudhatee malee. Waan ragaan qabne maaf dubbatte seerota shanan jettee. Okay ragaa himeeti ati himi jedhina jee ni fudhannaa nu himee jetta ragaa. Ragaa himee jette hin beekuna. Seerota shanan na dhaggeeffadhu sanyii sa'a guubuu jirtaati. Akka nama deebisoo achi akka ambasaachi ol seente. Waan siin jedhe na dhaggeeffadhu amma na dhaggeeffadhu sirriitti hin deebisa jedhe likkii maal deebisaame. Seera uumamaa shanan eenyu akka pheenxee ejjatutti akka isaan amanan ragaan hin jiru ammoo Musee barreessee jedhan. Akka Museen hin barreessin ragaan qaba. Ati eenyu barreesse Musee fi eenyu barreesseetti ragaa qabda matsaafarra. Taadaa sila seera Museen barreesse keessatti akka mirkoo wajjin falmaatu. No, akka dhaggeeffadhu afaan Oromoos yoo. Akkas namantanitti barustaa akka amantii keessanitti. Seerota shanan sana Musee barreesse jedhamee paarshaal in shakka baqa tilmaamama malee
qabatamaatti ragaan akkas jedhu hin jiru normaali. Gin akkas jedhame yaadamaadha. Wanni dha. Inni nama lama barreesse jedha. Sanyii kana qaba. Irko thank you. Irko galatoom. Irko dhisi. Sanyii. Aboo gurbaa gosa afur jira bara. Deebisaa ture seeti. Eechaan kan ture in shakkama waan ta'e isa jedhuu fanaanis akka itti walii galuu akka jechuun itti walii galee akka jedhame shakkama waan jedhuu fi kiristaanii malee. Gin exactly isa barreessa wanni dhamee ragaan lafa taa'e hin jiru dhuguma akka ta'e. Garuu inni maal irratti hundaa'e si gaafachaa ture seera keessa deebisana Musee barreessee irratti gaafachaa ture. Waaxila kana ta'u. Akka sadii na gaafachaa turte abuma zaatimmaa harkaan jedhe ani waan hin jedhe irko hojii waan hin jedhe ani irko hojii an ragaa ittiin qabu Musee barreessee kan jedhu Museen akkam barreessin ya akka faallaa gartee Museen dubbiin barreessin du'asaa akka malaayikaan awwaaltee qabri waa hedduu jira akka Museen hin barreessin namni qabri keessa taa'ee kitaaba barreessu anyway deebii irratti sila gaafaa saa turte akkaan jedhe siifis reessu deeman dhaggeeffadhu Ustaz gabaabsaa gaafadha ati Museen barreesse itti amantamoo naman tolaanii gabaabatti. Kana dheessi keenya kiyyaa fi ka irkoo dhiisi siifi anaafeetii haasaa jira ammai ati sanyii amma ka sa'a daqiiqaa 20 kan of raasu tere gamale Musee fi na dhaggeeffadhu yaa sanyii nama biraa galchuu deema Musee fi eenyutu seeroo kitaabota seeroo mashanan kitaaba 80 takkaa keessatti Musee fi eenyu barreesse ragaa nu kan irra ni fudhanna. Waaqa isa sii kennuuf qophaadha. Ati yeroo dubbachaa turte na dhaggeeffadhu maal jette beektatam Museen mootummoonni jiru yeroo sana akkuma Abiyyiin fakkeenya fudhattee maal jechaa turte warri biyya bulchan turaniiru Museen akkamittiin seera kana wanti ta'uu danda'e jettee fudhachaa turte akka waan Museen okay simu sifisren dubi taraf waatu qorgeesse ooy shaal tokko nafichisiisi gaay akka waan Museen seera kana tumeetti itti fayyadamtee dubbachaa turte akkamittiin barteessi ana kana maal irraa fudhadhe beektu seera maaliif akkasii fudhadhe beektu waan hin godheef Peenxeen biyya lafaarra jirtu hunda seera akka itti amanan ka osuma ragaan hin jirre Museetu kitaaba gartee shanan kana barreessee jedhanii amanan isaantu san amanaafiin ragaa akkuma isaan amanan Museetu kitaaba kana barreessee jedhanii bo anyway tahir koodhiisi amma dhaggeeffadhu waa'ee irkoon peenxeedha allaqe waa'ee irkoon dubbatamu booda na dhaggeeffadhu gurbaan dhaggeeffadhu sawanti waanuma akka mataan hin dalayne sa isin lamaan dubbattan miti sibirkoon anatu isa waa'ee keessan irratti dubbate anaaf isatu waa'ee keessan irratti dubbata akkasumas fudhattu jedheen ati Museetu amana jettee fudhattaman fudhattu akkamittiin beeka koy akkamittiin beeka isintu jedhan jettan hin jettan isin Musee barreessan jettani Injenne ma kamitin maarratu Museen barreessine taanaan galatoon bakka macaafa keessa Museen barreessine bakka amma kan kee deeme egaa Museen barreessetan itti ate warra ortodoksii immoo isin akkasumatti deemaati gaaffii ustaasi gaafatan maal deebite immoo inni duwwaan akkan barreessine amma ye bakka rakkoon tokko hin jiru inni duwwaan akkan barreessine sitti ma dhaggeeffadhu saa ilamata afaan bakka miidiyaa irra hin jirru bakka oduu zeenaa dabarsuus hin jiru Musee fi okay dhaggeeffadhu hin dubbisan san hin dubbisu hin qabu argitee soba kee afaan bira na dhaggeeffadhu ka aboo hin qabu jechuun dhugaadha soba sanyii na dhaggeeffadhu nurraa karaarra deemaa guran dhukkubsini wanta waan akkamisa sanyii aboo guddina guddadhu ati biyya xiqqaattee jirta waaqayyo si haa guddisu waan siin jedhe dhaggeeffadhu waan siin jedhe Musee fi eenyu katabe matsaafa gartee nama lamaa katabe naan jette Musee qofaa miti Musee fi eenyu barreesse ragaa isa kana inni kun sin ilaallatu waan si garramu macaafa eegan un laallanne deem nagatti afaan kee zib godhi deem afaan kee zib qabi muti irra qabi irra qamraata kaadamee jira karaa segga kaadame macaafa koo kochise ibro allaqe bosi wahir kan niyo bah macaafa koo fudhu jette maal goota kasanya kamis faana somda Musee barreesse dhaabbi jennaan diddee deem fidi hot maal gooti waan fayyaa qabdu fida ragaanu qannite bar alhamdulillah warri kaameraamaanii dachii guuttattee jira fi gurrattee fi yaaste inni amanuu jedhe macaafni kun kan Museen barreesse miteedhe kaadee jiran isarra Museen dubis ragaan finne Museen isin barreessine jedhe ortodoksiin irra seene immoo galatoome hiikoo ka jedhe nuti Museetu barreesse jenne dhibbaa nama nu garuu hin yaadamaadhe sirri isaa jedhe hin yaadama malee dhugaan hin jiru ragaan hiikoon sirrii jedhe kun warri seenaan dubbatanidha. Thank you hiiko. Namni biraa jiraate itti darbuu danda'a yookiin tuubati.
anarraa fudhatanii waan ta'eef silamayyoo ani wanna nuti waliin haasaa turre irra achirraa tafuufnu amma ustaasin kan isin gaafachaa turtanii otoo ati ittiin darbiin koy waan inni jedhe tokkoon si amansiisa ta'u hin jettamoo hin jettu macaafni seerri shanan kan protestaantii irratti barreeffamee fi kan macaafa warra ortodoksii irratti barreeffame 81-66 gargari jedhe seerri shanan gargari keessaan bistanitti dabaltanii barreessaniittu. No akkas osoo hin taane akkas miti inni kitaabota fudhanne qabna malee kitaabonni macaafa dabalamaatu jiraa fi hir'uutu jiraadha malee seerri uumamaa shanan wal caalaa miti miti. Wal caalaa miti. Akkasii sirrii jala taa'e baradhu sanyii hin beektu iyyuu macaafa. Ayyamatti garuu intiniin sanyii normaali haa ta'u gaarii ture garuu ni haa'u iskii waliin itti fufnu waan sila sana haasa'atan ani gaaffii kiyya shifti godhanii gara kana fidanii ustaas Farahaan gaaffiin koo kanan turre baay'ee. Rakkoon hin jiru. Amma kan haasoftan sanarratti walii